Hello. Akkami Mustafaa? Eenyu sin beeyne nagaya eenyu? Ana maqaa kiyyallee yoo yaadachuu baatte intalaarra kaliima si gaafattee qopheessanii. Oo! Leeydaa siisa! Way ani haabatu atumaan xiqqeessee eenyu jee? Yaa dhiifama naa godhe. Akkami ati? Bar maallaqa takkaan lakkaa'u jira. Meeshaa Dubaay irraa seentee jira. Sanii wal qixxeessee maallaqa lakkaa'u jira. Si jeeqina fakkaata ati hojiirra jira. Homaa rakkoon qabu ayyee. Anis bara egaa reefu biraa kutee meeshaa takka bibbituudhaaf amma ol seene galgaleeffadhee uffata ofirraan jijjiirree bargana. Amma waan hin bilbileef kalimniin haaree yoom Dubaay irraa fidda jeeti. Tatanii rakkoon hin jiru maa? Diizaayinaa ati barbaadutti mana kee na geessi. Anaatu diizaayinaa ati feetutti si tolcha. Ati mana kee naa wajjin dhufaa moo dalayduu na ergita? Lakki anuma dhufa maa yaadin. Ayyee galatoomi. Garuu waan inni si rakke natti fakkaata. Homaa rakkoon qabu ayyee. Ayyee galatoomi. Halkan gaarii. Galatoomi galatoomi yaa. Nageetti. Maallaqa lakkaa'u jira. Alhamdulillah. Chaansii kamii qabasa? Rabbiin kiyya anuma jaalata. Inumaatu sirriin godhe hangaara dhiira hunda. Sobaan sin faarsu, sittiin kijiibu, yoo haala bifa bifa si geessu. Saayiba kiyya maal dhaabbata ol seene haa? Khoflanaan khofaltu, khofla jaalalati. Oo! Bilbiltee Samiiraan. Samiiraan bilbilee. Haa, dhaabbu. Hello. Hi doctor, akkam yoo? Sin beeyne eenyu haa jiru? Kamin na wallaalta Samiiraadha bar. Way Samira, atumaan daabbisee eenyu haa jiru jee? Sorry, doktoroonni kun biiziidha beektaa. Sa'aa fi sagantiitti gisee hunda dhiigaa wajjin wal harkaa miti. Sanii fi bari'aa fi dhiifamanii. Mee maaliin si gargaara ammaan tana? Wanni inni si gaafachuu fedhi nyaataan na dide biite maali nyaachuun dadhabe maali jechuufi. Laal hoggaa nyaata yookaan qoonqoon si dide hadhooytuu si guute laal. Sibrii ammas maal jedhan salamakkii roqaa fi kana dhugi laal sirraa ni baha laal. Hoggaas akka gaarii nyaatta. Hai doctor ati qoy haa ammayyaati moo haa aadaati? An kalamaanuti. Mee hundaafuu kana abbootii keenyaa ni beeksisi. Firraa dhiisi. Hai wal agarra. Maaliin godheettee yaa saahibii? Yaa mana gayya. Ati jechuun haala amma jirtu kana yoo itti fuftu taate nama osoo lubbuun jiru warra azaabaa ta'uu san irraa beektaa. Obboleessoo namni hinaaf hedduu haasawaa haasawe. Hinaaf akkanis godhanii beekaa. Haa wallaalaa. Wallaalaa malee ati nama dubbisuun beektu akkaataa dhalaa ittiin itti dhiyaatan. Ati ni beektaa makiinaa daraja fiitu sana agarteemi san gubbaa waliin qabadhu fudhadhu gaafa. Obboleessoo haasawin siin jee barafa ati manaamumaa guyyaa bariitti manaamumaan jee hojiin si garsiisu jirra. Wanti niin gaafachuuf dawwale waan biraati, wanti niin gaafadhe waan biraati. Amma lammata deebisee dawwalee laaqana wajjin naannoo dawwale injoon bu'aa miisee jumaan ergaa fi waan inni naa deebisuu ilaala. Harkaa qaaban wal fuudhannee harkaa wal qabannee wal fuudhannee bannaa darara illee yaa'ee. Oh, Samira! Miseeji ergiti. Yaa doktar, yoo si mijaa'e arra laaqana si wajji nyaachuun barbaada. Abshir, wajji nyaanna. Garuu anaa kafalamoo si. Attamoo walaa. Saayiba kiyya dhaqqaboo hajii harka fuune harka fuune harka fuune. Akkam nagaa? Aboo please wanta akkaan si darara kaa. Sagantaan qabaara. Afeerraa laaqanaa waan hin qabu jecha uffataan nafee isaatii fi maallaqa hummaa takka kisharraan qabu. Kanaafuu galmeessi ni kafala uffata bareedaa xayyaar naa godhi gaa saayiba. Ayyee rakkoon qabu manni keetiin yoo ayyaa beekamnaa kan ta'e. Aboo please uffanni kanaa mi kabiraata kanaa itti. Ayyee ayyee kana laata. Galtu kophee tana takka nuuf jiru. Aboo yaa obboleessa kiyyaan sagantaa qabaa namaan ni jira annaa gaggeessu. Aya meeqam jette? Bareedaadha hedduu bareedaadha. Aboo an karra kana naa ta'e. Bees fudhadhu bareedaadha hedduu bareedaadha. Tole bakka anarraa galmeessi gaa'e. Meeqa silaa gatiinsi? 505. Aboo 500 hin danda'an jechuudha. Aboo rifeensaa jira reefuu bareessoo osoo beektuumoo. Nama 5 yoo jirti hayyaa. Maal ta'a? Sabni 500 deessi 500. Aboo itti dubbadhaa gaara 500 guutuu qabu. Aboo gasuma likkii gurgurii yaa fi 400. 30 gatii nama ofii. Meeqa? 400 binne deessi. Laala mana dhaga'i. 405 dhiisiiti. 300 katabadhu obboleessa kiyya narra galmeessi. Ayyee bas ayyee. Nanjemi. Sobika kara magale. Ya Rab. Rubille guyyaa boga. Yumisa. Jojin dabarsee taphattee qofnee kan hin dabarre. Burqaa! Aboo burqaa! Burqaa! Maali qalbiin eessa si kutte isa? Eessa si kutte qalbiin? Eenyu sirraa bane? Ulaan banaa jirti bar. Eenyu banaa dhife? Ati mooraa keessa tureef gaafadhu haa. Ana gaafattaa inni. Anumaatu banaa dhife jechuudha. Ganama mucaa si erginaan inni haa dhufu jettee deebisteemi? Ee gaaree. Hooy. Na dhaggeeffadhu. Amma burqaa haajaan dhufeef maalli beektaa? Amma akkamii har'a manaan ooluu fadha? Manaan ooluu fadha har'aan tana. Har'a moo? Ee daqiiqaa muraasaaf. Har'an ta'u. Maali rakkoo jira? Hin ta'u. Rakkoo jira? Abbaa manaa jira. Abbaan manaa hin jiru adaree biyyoo jira naan hin jenne? Eenyus hin jee? Atummaa naan hin jenne kalee? Kalee gaa. Kanaafuu har'a ni jira jechuudha. Amma gabbee waasin amma gabbee. Duuba akkamii mala? Jechuun an keessumaa hojii bar daqiiqaa. Mana saayiba kee deemi gaa. Saayibni kiyya mana isaa cufatee kute yaaqi. Cufatee? Baga cufatee. Anis ni cufadha. Aboo ammaan tana saayiba kiyya rabbii jeeti na dhaggeeffadhu laal. Burqaan laal saayibaaf obboleessaaf atiin qabanii beektaami. Kanaafuu ambar obboleessa kee ta'ullee waardiyaa mana kanaati. Eeqa haa ta'u yooniif hin daqiiqaa 5 osoo hin dhufnee bar hin turu bar yoo heddummaatee bakka laal daqiiqaa 5 6 7 8 hangasuma bar. Har'a laal hin ta'uun siin jee hin ta'u. Haa akkas taanaan koota isaa bareedaa sana akkani. Koota? Ee koota isaa. Koota? Koota moo? Hay! Maal qaba yoo akkani ta'e taa'eetumaan kaaffee asii. Koota guyyaa dheengaddaa kun si kanu chabbisi filbisi maal dhalaaleen katibatan kana asirratti. Lippistii saniin laakkame kootni? Ee. Aboo san ani hin goone abbuma manaatitu lippistii kifi. Abbaa manaa dhalaan beeku akka keetiitti. Hay amma koota lippistii kini laaqu kina kan haa koota fuudhu. Please na eegu jiran saas hin qabu beektaa. Abbaa manaa na lola kan ta'u. Bar rakkoon qabuun jee bar ittuma dhaqee ittiif garsiiseetiin gad deebi'e daqiiqaa 5 hin turu. Kiyya jettaani. Isiidha ammoo lakkii haa abbaa manaati. Akkasii. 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 Hin kijibina. Kijibu haraami hin kijibne. Aya mana kan nama tokko dhiisi. Otoo kam barbaadda bareedaa barbaadda moo kam? Bareedaa haa diizaayinaa haaraan ka dalagame. Aya laal kana booda dhalaaleen si dhungachuuf akkana godhuufan asuma qabe haa. Lippistikii fi kootinuu walitti hin dhiyaatamu booda. Kana waan ta'eef isheen balleessu na amaneen siin jeena kanni. Bikka fannoo irraa buufadhuuti fudhadhu. Dafi kottu haasin. Kanuma naa himu fettuu haasofta akkanatti. Uffattee deemta moo? Lakkii miikkattiin fuudhee deema. Aya. Laapistikii fi chippistikii wanta kana eeggadhu. Araarsoo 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 araarsoo. Akkam. Nagaame. Akkam jirta? Eeda. As hoteela Niyaalaa malee qoonqoo nyaattu? Yeroo hedduu beektaa nyaata Maal taatee jiru? Rifeensa meeqa rifeensa nama meeqaa cirtee dhufte ammaan kan harka osoo hin dhiqanne dhuftee akkanumatti darbituuf. Obboleessa kiyya rifeensa hoggaan hin ciru baran eegaan ciree booda harka kiyya ankooliidhaan hin dhiqadhaa baran. Sannaan hin geenyaan san tamana rifeensaa keessa mana nyaataa keessa jirraame amma. Hayyee fallaadhaan hin nyaadhaan akka dhiisi. Jireenya beeloo jechuun jira kana beeloo malee eeguu jirta. Aboo ammaan nyaadhee dhufe obboleessa kiyya. Waa kana nyaachuun maali? Sunnaadha. Nyaata akkanaa nyaattee beektaa takka? Guyyaa hedduu nyaadhe manaamaan. Har'a haqa himte ganaa. Har'a rabbiin zaayiran naa jira kunoo. Haajaanis barbaade isaa gara. Hayi maali haajaan ta'e dhumtu gaati maallaqa na gaafachuu deemte isaa akkanaa moo huccuudha. So maal akka ta'e dubbata dafinaa hima. Saahibaaf sumaan qaba. Please qarshii hedduullee miti qarshii 500 naa kan yaa. Maallaqa maallaqa hin qabu adeeroon taamma duraa too'ee kafalte. Bakka takkattiin si kafalaa ka duraanii wajjin. Ta'uu haa namni bar waan irra jiru ka duraa ifirraa kafalee ka lammadaa nama gaafata akkanumatti ammas dhaabbata khayriiti. Jechuun laal torbaan kana keessa quubiin fudhadha beeytee kana waan ta'eef jecha ka duraanii wajjin bakka takkattiin si kafalaa yaa saahiba kiyya. Wow, ammaan arge. Suufa waan ta'eeti. Eessaa bitte immoo kanaati dhiisi amma namatti koofatte sinsoo barkoota akkana. Obboleessoo namni dalagatu suufa akkanaa dhiisi kana caalu akka bitu hin beektu. Akkanaa namarraa ergifatte yaaboo koota kiyya koota kana balleessitee ilaa manaa siin dhufii warri kootaa. Laa namni hinaaf hedduu haasoo yaa saahiba kiyya. Ani uffata kana huurkee itti dadhabee. Eenyu? Ana. Ati diidu maallaqa baasee huccuu bita. Rifeensa nama 70 cireeti kana kan hin bitu. As kun! Tatanaa haftu 500 naa kan nigaa saahiba kiyya. Fayyaan qabdu sun gisee hunda waanuma akkanaatiin siimaa oolaati. Yoo qiyyaama rifeensaa qabda guyyatti nama meeqa cirta rifeensa. Deebitee ammas falaxaan kan cunqaatuma. Waa'ee. Biliis amma waanuma qabdu naa kan. Wanta gara waliif haa gallu. Anis amma beektaa baala lamaan qaba. Kanaafuu wanta kallee waan ifirraa hin qabneef jecha mana irraa hin booda sii kanna salaataa asrii boodee wal agarra. Toora asrii booda naan jettee mi asrii booda siif hin dhufa. 500 xayyaar naa godhe haa. Biliis nan qaanyeessin irra baallama jabaan qaba. Garuu 500 siin laalu 300. 300. Haanuma ta'u waanuma fedhe. Waanuma fedhe haa ta'u. 300 akkamatti taa'u jiru takka jira. Saniin sii kan naa deebi'e. Sa'a 9 mataa irra na dhufta manatti. Hayyee galata. Waliif gallee? Hayyee. Akka amala keetii ammas koota biraa kana caalu fudhu ho'i. Namni gaddaa fi gadadoo isaa harkataa fi dhaba durummaadhaa fi hiyyummaas bakki keessatti if agarsiisu roga artii irratti. Artiin bal'oodha nama wallisu qofa jechuu kiyyaa miti. Dirree kana gargaaruudhaan waan birootiin maallaqan baaftanii subscribe akka gootaniifiin afeerraa obbolummaa tajaalalaa isinii dhiyeessa ulfaadhaa. Galatoomaa galanni keessan bilisummaa. Misoma. Afrikaa biyyaa biqiltuu magarsee halkanii fi guyyaa biyya hundaaf raabsee dhabee waliin gayaa Adama baaseenaa eenyuu isaa gayaa. Daayyooti ilaalinaa biqiltuu uumamaa qilleensa harkisaa bineensotaaf galmaa. Gaarreenii fi laggeen sululaan beekamaa akka lubbuu eenyee kunuunsuun dirqamaa. Sanyii fi biqiltoota haramayaa Adamii harraabsuuf kottaa itti yaa'aa. Faalama qilleensaa dhabamsiisaa. Qilleensa urgaawaa isin habbuuqqachiisaa. Biyya teenyaa fi naannoo teenya magariisa taasisaa. Biqiltuu dhaabuun murteessaa. Warreen biqiltuu dhaabuudhaafis ta'e bakka buutanii raabsuu barbaaddaniifis hulaan keenya banaadha. Teessoon teenya magaalaa Haramayaa waajjira abbaa taayitaa galiiwwan Haramayaa cinaadhatti argamna. Walii wajjiin taanee faalama qilleensaa dhabamsiisnee naannoo teenya magariisa haa taasisnu. Furuudhaaf Waldeenii Aksiyoona Murtii Guutoo manneen barnootaa sadarkaa isaa eeggatan Oromiyaa keessatti babal'isuudha. Konkolaataa biyya alaarraa fichisiisuudhaan ijaarsa gurguddoo biyyattii keessatti beekaman hunda hojjechuudhaan tajaajila oomisha biyya alaa biyya keessatti gatii madaalawaa ta'een raabsuudha. Hojii agiroo industirii adda addaa irratti xiyyeeffachuudha. Maal kana qofaa? Oomishni biraatis bashi. Duuba kana suuta dubbatta. Eenyuun deem sheerii bitanna. Gatii sheerii tokkoo xiqqaan qarshii 1000 guddaan qarshii 200,000 baankii Awaash, baankii Intarnaashinaal Oromiyaa, baankii hojii gamtaa Oromiyaa irraa bitachuu ni dandeessan. Yeroon tan guddinaati. Guddachuudhaaf aksiyoonni murteessaadha. Waldaa Aksiyoona Daldala Murtii Guutuu. Sumeeyaan boojitee fudhattee magaalaa meeshaalee jarmaayaa manneen walii galaa jaruu beekan kookii barbaadanis bilaa meeshaaleen sumeeyyaa abbaa fedhe caalaa. Mukkeen ibsi bilaan biyya alaa keessa kan garantii qabu sumeeyyaa dhiyeessa. Qorqorroo simintoo ferroo fi misbaara sumeeyyaa dhaabitaa hunda bira jira. Tokkummaa si qabee sumeeyyaa jaalalaa kanaaf meeshaan galchee kabbaa fedhe caalaa. Teessoon dirree dawaa sabbiyaa dulalaa. Nuti biyya jaarra malee biyyan diinu. Kanneen hojii konistiraakshini irratti bobbaatan martinuu namoonni manaa fi ta'ee gamoo jaaruu barbaadu. Meeshaa barbaaddan maraa'u gatii madaalawaa ta'e sumeeyyaa meeshaa waliigala jaarmee manneen irraa argachuu ni dandeessa. Teessoon teenya magaalaa Dirree Dhawaa Saaphiyaan gamoo Sa'idoo DDC fuulleedhatti argamu. Sumeeyyaa meeshaa waliigala jaarmee manneenii. Maali? Arabsoo? Aboo waan lafa nu fanne aboo qaccaa nu jeesse. Arabsoo. Aboo qaccaa kunis nu jeesse. Dilani jira. Adeeroo kiyya yeroon tattabaasii. Amma namaa wajjin hin jiraan sin jeeba. Oo. Laal. Ati oguu dhalaa babbareedduu wajji haasa'u baabaan ani geessin hin jenne. Tadabbaa qabdu. Cufaatu ni qabalaala akkaan siin jeessanitti. Ispoortii diina. Ispoortii jaalalaa. Ispoortii. Wajji teenyaa osoo narra wayyu dura. Haya. Torbaan takkaa fi akkanaaf illee taatu barqalqiintii Dubaay deetee jirti. Adda!